Yuunivarsitiin guddichaa addunyaa kanaa Harvard yeroo tokko qorannoo gaggeessee ture. Namoonni jireenya isaanii keessatti bakka guddaatti ramadamanii akka dalaganii fi galii bareedaa akka argatan kan godhu maali waan jiru irratti qorannoo guddaa tokko gaggeesse. Bu'aan qorannoo kanaa garuu kan hedduu nama ajaa'ibsiisu ture. Namoota qabxii olaanoodhaan eebbifamanii fi kanneen yuunivarsitii gurguddaarraa eebbifaman osoo hin taane hojii fedhe keessatti isaa ramadamu nin hojjeda. Haala hamaa fedhe keessa yoo hin jiraannes nin danda'aa jedhanii kanneen amananidha. Namoonni ilaalcha akkanaa qaban bakka fedhan seenanii bahuu danda'an. Guddina sadarkaatii fi mindaatis akka argatan ibsa qorannoon kun. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment. Qophiin keenya kan ilaalchaa fi jireenya namaa jijjiiru irratti xiyyeeffatu Forex Inspire kunoo jalqabee jira. Qophiin har'aa kun akka kanaan duratti isin dammeessuu qofa osoo hin taane ilaalcha hin danda'u jedhu cabsee balleessu irratti xiyyeeffata. Qopheessee dhiyeessaan qophii kanaa Ambirraa Jamaalii hanga dhumatti qaamaa fi qalbiidhaan nu hordofan affeerraa teenyatan kabajaati. Dhimma tokko irratti wanni ati mataa keetiif himtuu fi akkaataan ati itti of hubachiiftu akkasumas murteen dhumaa kan ati waa'ee keetii irratti dabarsitu ilaalcha jedhama. Wantoota ati akka dandeessu amantuutu jira. Wantoonni ati danda'uu fi dhiisuu isaa shakkitus hedduudha. Akkasumas wantoota hedduu ati gonkumaa'uu hin danda'u jettee amanteetu jira. Wantoota hedduu tokko osoo hojjechuu dandeenyu akka nuti hin dandeenye namoonni waan nutti himan qofaaf akka hin dandeenye amannee dhiifne. Qonnaan bulaan tokko ganamaan ka'ee osoo oorruu isaa keessa deddeemaa jiru qillee takka lafatti arge. Qillee arge san fuudhee gara mana isaa galchee qillee lukkuutiin walitti make. Lukkuun mana keessa jirtu qilleelee ishiitiin waliin hammattee yeroon gaafa keessu caacutiin qilleelee dhoosanii bahu jalqaban. Qilleen namichi oorruu isaa keessa argee galche sun qillee risaa waan taateef ilmoo risaatis ilmaanuma lukkuu kanaa waliin qillee keessaa bahan. Caacutoonni kun hundi waliin guddatan, waliin fiiganii, waliin taphatan. Barrisuuf yaalanii xiqqoo akkuma ol kaa'anii bararanii kufan. Irra deddeebi'anii yaalanis xiqqoo ol kaa'aniituma kufan. Ilmoon risaa kunis waanuma yeroo ilmaan lukkuu godhan argu godha. Xiqqoo ol bararee gad deebi'ee qubata. Hanga lukkuulee yeroo bararan arge caalaa seentimeetira tokkollee ol ka'ee bararuuf hin yaalu. Waanuma hiriyootaa fi lukkuuleen biraa godhan qofaa hordofaa jiraata. Guyyaa tokko akkuma gara samii ol laaleen risaa guddaa tokko isaa samii keessa ol ka'ee bararu fagootti arge. Akkuma kana argeen hedduu ajaa'ibee gara haadha isaatti dhaqee inni samii keessa akkasitti ol fagaatee bararu sun maali yoo harmee jee gaafate. Inni samii keessatti agartu sun mootii shimbirrootaa kan ta'e risaa jedhama. Ol ka'ee samii keessa bararuudhaan kan isatti qixxaatu tokkollee hin jiru jettee himteef. Ilmoon risaa kun risaa samii keessa bararu san dinqisiifatee ani hoo ayyoo akka isaa kanatti bararuun hin danda'a jee gaafate. Haati isaatis hin dandeessu ilma kiyya kuni waan nuti dandeenyu miti waan uumamaaf nuuf hayyamamee miti waan akkanaa yaadaa yeroo hin fixiniiti deemii firii funaannadhu jetteen. Kanarraa kan ka'e umrii isaa guutuu risaan lukkuu waliin guddate kun osoo bararuu hin danda'in lukkuulee waliin firii funaanaa jiraate. Seenaan sobaa kan hin dandeessu siif hin hayyamamne waan akkanaa hin yaadin jedhu waan inni hin ta'in akka ta'uuf dirqamsiise. Seenaa kana yoo sirriitti qaqqabnee ilaalle jireenyi ilma namaatis akkanuma. Ilaalchi namoonni biraa siif qabaatan akkaataan namoonni biraa itti si yaadan yaada namoonni sirratti kennatan hunda yoo ustee fudhatte dhiibbaa guddaa jireenya keetti irratti uuma. Jireenya kee keessatti bu'aaf bahii feete keessallee yoo jiraatte humna jabaa waan guddaa ittiin hojjennu kan namoonni nu keessatti arguu hin dandeenyetu jira. Garuu humna san of keessatti arguu fi ilaalcha mataa keenyaaf qabnu jijjiiruun itti gaafatamummaa keenya malee kan nama biraa tokkolleedha miti. Namoota hedduutu naannoo keenya jira. Irra hedduun namoota nuun marsanii jiranii garuu namoota kana godhuu hin dandeessu nuun jedhanii fi humna akka nuti hin qabne nutti himanidha. Namoota waan hunda nu dagachiisan akkanaa yoo kan dhageenyu tahe nutilleen akkuma risaa guyyaa tokko osoo samii keessa bararuu hin danda'in akka lukkutti firii lafarraa guuraa umrii isaa guutuu dabarsee san taanaa quba qabaadhoo. Kanaafuu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Namoota waa'ee keetii kufaatii dadhabbiidhaan haasawan hunda gonkumaa'u hin dhaga'in. Sababuma fedheenuu dandeettii ta'e hin daangessin
sadarkaa ol kaatee irra gahuu dandeessu hunda irra gahuuf hawwii qabaadhu. Jireenya kee gaafa jiraattu akka risaatti jiraadhu malee akka lukkutti gonkumaa hin jiraatin. Barataa cimaa osoon ta'ee natti tola garuu hin danda'u. Daldalaa guddaa fi nama beekamaa ta'uun barbaada garuu kana godhuu hin danda'u maal hin godharee jettee hamilee dhabuu dandeessa. Garuu waan dhabdeef teessee hawwitu kana hundaa wanni dhabdeef ilaalcha hin danda'u jedhu waan haguugamteef. Yeroo tokko tokko namoonni naannoo keenya jiran kanneen hanga keenya barumsa muuxannoo fi sadarkaa barnootaa hin qabne garuu jireenya keenyarra fooyya'aa fi bareedaa yeroo jiraatan agarra. Namoota karaa qaxxaamuraatiin durooman jennee nuti hamachaa oollu hedduutu jira. Dhuguma namoonni gara adda addaatiin duroomanii fi nu caalanii jiran garuu namoonni muraasni hanga keenya beekumsaa fi muuxannoo qabaachuu baatanillee ilaalchaan nu caalan. Miiraan hin danda'ajoo waan sosso'aniif yeroo kuffaanis haa'anii yoo gufatanis obsanii bakka yaadan gahan. Nuti garuu dandeettii beekumsaa fi muuxannoo irra qabna garuu ilaalchi hin danda'u jedhu qabee duubatti nu hambise. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya ni dandeessa. Akka dandeessu beekuudhaaf ammoo murteessaan gubbaa kee osoo hin taane keessa keetu murteessaadha. Gubbaan kee daawwitii keessa keetiti. Waan keessa kee itti amaneetu gubbaa keetii irratti mul'ata. Namichi afuuffaa karaa cinaa dhaabbatee gurguru tokko namoonni akka arganii irraa bitaniif yeroo tokko tokko afuuffaa hafuuraan guuteeti gara samii ol gadhiisa. Daa'imni hedduun afuuffaa samii keessatti yeroo argan maatiin akka bitaniif waan gaafataniif isaaf mala daldalaati. Guyyaa tokko garuu daa'imni xiqqaan tokko itti dhufee gaafii gaafate. Yeroo mara afuuffaa halluu garaagaraa qabu diimaa adii keelloo fa'aa yeroo samii keessa gallakkiftuun arga. Garuu afuuffaan gurraachi akkanatti samii keessa bararuu ni danda'a jee gaafate. Namichi afuuffaa gurguru kunis gaafii daa'ima kanaa ajaa'ibee deebisaa kennuuf jalqabe. Afuuffaan akka samii keessa ol kaatee barattu kan godhu halluu isaanii gara alaa osoo hin taane hafuura keessa isaanitti guutameedhaa jee deebiseef. Atis jireenya kee kan ol kaasuu fi gabbuusu haala ati alaan keessa jirtu kanaa miti. Barachuu dhabuu, firas gargaaru dhabuu, biyya baqaa keessa jiraachuu, abbaa yookiin haadha malee guddachuu fi kan kana fakkaatanii miti. Murteessaan ilaalcha keessa kee jirudha. Yeroo tokko tokko immoo namoonni hin dandeessu waan siin jaan qofaaf waan hin dandeenye sitti fakkaata. Wanni namoonni si dura hin danda'inis waan danda'amu sitti hin fakkaatu. Waan hin ani yaalee dadhabe ati hin dandeessu jechuu miti. Yeroon isaa bara 1939 ture. Barataan tokko orraafatee gara kilaasii barumsaa seene. Yeroo inni kilaasii seenu barsiisaan istaatiksii barsiisee bahee jira. Gabatee gurraacharra garuu gaafilee lama kan barsiisaan barreessatu osoo hin haqamin jira ture. Barataan kun gaafilee sallameen dabtara isarratti barreeffatee gara dormii isatti deebi'e. Inni assaayimentii barsiisaan kanneen akka ta'etti yaadee ture. Erga galees gaafilee san hojjechuun itti ulfaatullee dandeettii qabu hunda fayyadamee gaafilee lameen san hojjete. Akkuma hojjeteenis gara biiroo barsiisaa isaa geessee barsiisaan istaatiksii kun irraa fuudhetu mala fakkaate. Hojii isaa xumuree xalayaa barataan itti kanne san banee yeroo ilaalu amanuudha dadhabe. Irratti deebi'ee dubbise ajaa'ibatti ta'e. Barsiisaan ganamaan deemee balbala dormii barataa sanii dadhabe. Ka'ee yeroo ulaa banuu barsiisaan istaatiksii isaa dhaabbatu arge ni rifate. Barsiisaan isaa gara dormii dhufuun ajaa'ibatti ta'e. Baga gammadde waraqaa qorannoo eebbiseetii xumurtee jirta. Qorannoo biraa hojjechuus hin barbaachisuu jeen. Gaafileeniin ani kaleessa gabatee irratti barreesse lamaan seenaa istaatiksii keessatti hanga ammatti deebii hin arganne. Anis barattoonni gaafilee deebii hin argatiin san lamaan akka baraniif hin gabatee irratti barreesse malee akka hojjetaniif miti. Ati garuu akkuma hojii manatti salphatti hojjettee fidde sanuu yeroo gabaabaa keessatti ammallee baga gammadde jeen. Gartanii obboleeyyan kiyya. Barsiisaa isaanii dabalatee barattoonni kilaasii guutuu gaafin sun deebisaa akka hin qabnee fi eenyulleen akka hojjechuu hin dandeenye amananii osoo hin yaalin dhiisan. Barataan boodarra dhufe garuu nin danda'a jedhee waan amanee fi akka hin danda'amne waan hin dhaga'inii fi salphumatti hojjete. Ikoonoomistiin guddaan addunyaa tanaa Adam Smith akkana jaa. All money is matter of belief jaa. Maallaqni keessa kee keessa seenu hundee bu'aa amantii ta'eetii jechuu isaati. Waanuma fedhee argattee harkatti galfachuudhaaf. Osoo hin argatin dura akka argachuu dandeessu amanuu qabda akka jechuuti. Ani lukkuudha jettee yoo amante akka lukkutti osoo lafarraa hin kaane gajjattee umrii guutuu jiraatta. Ani risaadha jettee yoo amante immoo akka risaatti waan bararan hundaa ol barartee bararaa jiraatta. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya irraa kan hanga ammaa hordofaa turtan kana fakkaata.
Kopi kanarra waan itu akka hubattanii fi ittiin jijjiiramtan abdii godhaa. Kopii keenya Forex Inspire biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bulaa.